Ay, nagaan siniif haa ta'u hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii baga jiraattan inni isinii jedha akkam jirtu fayyuma keessanii miti hordoftoota keenya egaa warri maatii keenya taatan laayik gochuu laayik nu godhaa sheer nu godhaa viidiyoo keenya nu ilaalan siniin jedha warri immoo maatii keenya hin taane immoo sabiskiraayib gochuudhaan laayik gochuudhaan nutti dabalamaa maatii keenya ta'an siniin jedha hordoftoota Amboo YouTube. Egaa kanatti aansuudhaanii waan isinii fidee dhufeerra immoo Sayidoodha jechuudha. Egaa Sumayyaani Sayidoodhaanii maaliif malsii naan deebifne aareet Sayidoonii akka malee gubatee akka malee haareetii malsii naa deebisuu dide Sayidoonii jettee Sumayyaan egaa dubbataa turte jechuudha hordoftoota keenya. Egaa Sayidoon immoo guyyaa hamma kanaa taa'ee har'a malsii deebiseefii jira jechuudha Sayidooni. Egaa akkuma beektanii haadha manaa Sayidoo sadaffaa moo arfaffaa jennaree ijoollee Sayidoon amma afuriitti qaba hordoftoota keenya. Egaa Imaan haadha manaa Sayidoo Imaanii har'a gaa Sayidoon akkatti malsii Sumayyaadhaa deebisee otoo jedheeniin otoo maaliyyuu ta'ee jedheeniin jechuudha otoo maaliyyuu ta'ee otoo maaliyyuu ta'ee wanneen maaliyyuu otoo ta'ee Imaanin si caalchisu hin jiru jedheeniin jechuudha. Imaan jedheeniin gaarii dubartiidhaan argadhee Imaanin qashtii dubartii bareedduun argadhee kanaafiyyuu dhuftes dhufuu baattes karaa feeteyyuu otoo dhuftee jedheeniin karaa feeteyyuu otoo dhuftee ani Imaanin sin qixxeessu Imaanis mana ishii keessaa sin baasu mana biraa kutaa tokko sii kireeffadha malee jedheeniin sii kireeffadha malee ani Imaan kottuti Imaan jalaa gabbai Sumayyaadha siinin jedhu Imaaniin dubartii gaarii dubartii qashtii dubartii bareedduu dubartii dubartii keessi ishii adiidha. Dubartii onneen ishii qulqulluu argadhe Imaaniini jedheen jechuudha hordoftoota keenya. Egaa namni tokko gaafa obsee dadhabee abdii kutatee nama biraa gaafa hafee nama tuffata jechuudha dhiirri. Kanaaf Sumayyaa Sayidoon baay'ee itti dadhabaa ture baay'ee barbaadaa ture baay'ee tokko ishii barbaadaa ture innaa yeeman ishiin dhatte yeemanitti innaa biyyatti ishiin deebite biyyatti Sayidoon amma namni guutuun isa tuffatutti amma namni guutuun dhiisii maaliif duuba kaattaa amma isaan jedhee namni isa abaarutti Sumayyaa barbaadaa ture jechuudha. Har'a immoo malsii akkana fakkaatu Sumayyaadhaaf deebise jechuudha hordoftoota keenya. Kan hundumaa namni tokko yeroo tokko nama of kadhachiifna jenneeti namni nu haa kadhatu namni nu haa jaalatu namni nu haa kadhatu nu duukaa haa deemu jenneeti of awwaarrannaa jechuudha hordoftoota koo yeroo tokko. Nama sana olii gadee taapsuu jennee dadhabsiisuudha jenneeti waan hin taane hojjanna jechuudha yeroo tokko jechuudha hordoftoota koo. Amma Sumayyaani Sayidoo kanaan booda Sayidoo dhabdeetti natti fakkaata jechuudha. Sayidoo dhabdeetti natti fakkaata. Maaliif obsee fi ture baay'ee duukaa deemaa ture duukaa dadhabaa ture. Har'aan kana immoo akkanatti malsii kana fakkaatu malsii guguddaa akkana fakkaatu Sayidooni ani sin barbaadu jedhanii jira jechuudha. Ani sin barbaadu yoo abbaa ijoollee kootiiti ilmoo kootiiti jettee yoo dhufte mana biraan sii kireeffadha. Ani Imaaniin sin qixxeessu jedhanii ture jechuudha. Imaan immoo akkuma arginutti dubartii kabajaa qabdu dubartii miskiina dubartii mutarama qabdu dubartii dhiiraaf abboomamtu dubartii abbaa manaa ishiitii abboomamtu fakkaatti jechuudha. Rabbis immoo nama akkasii ishii haa taasisu obboleettii keenya. Dhugaa rabbii ani Sayidoo akka kootti jechuudha. Akka inni ilma Oromoo ta'e tokkotti akkuma inni sanyii dhala namaa namni ta'e tokko gammachuu namaattiin gammada jechuudha hordoftoota koo. Ani garuu hedduu gammadeefiin jira jechuudha Sayidoodhaa fi dubartii obsa qabdu dubartii kabajaa qabdu fuudhuusaatti baay'ee isaa gammadeera jechuudha. Kanaafiyyuu
Egaa Saayidoon akkanatti Sumayyaarraa abdii kutatee Sumayyaan kan itti taphataa baate abdii kutatee ennaa ishiinillee qeettillee qormaata akkanaa isaa dhiyeessitee qeetti dhuftee qormaata akkanaallee dhiyeessite kanatti dhiyeessiteef kanatti illee Saayidoon akkanatti bifa kanaan deebiseef jechuudha hordoftoota keenya. Kanaaf iyyuu Sumayyaa baay'ee baay'ee siin jenna Saayidoon kee ammaan booda kunoo akkanatti deebii akkasii sii deebiseera. Deebii kana fakkaatu sii deebiseera siin jenna. Egaa afaan keenyan beektuun dhageessu. Kanaafiyyuu akkasiin isiniin jedha hordoftoota keenya. Egaa warri viidiyoon kun isinitti tolee jedhee maatii keenyatti dabalamuun dagatinaa isiniin jedha. Egaa sabiskiraayib godhuudhaan laayik godhuudhaan viidiyoo keenya laaluudhaan sheer godhuudhaan maatii keenya ta'aan isiniin jenna hordoftoota keenya baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabajna. Kanaafiyyuu namni tokko innaa nama duuba deemee nama kadhatee jaarsummaa namatti baasee iddoo ati dhaqxu si duuba dhaqu jaalala kee waan qabuuf jechuudha. Jaalallis immoo yeroo murteessaa qaba. Innaa nama dhiise kun akkatti nama dhiisaa jechuudha akka Saayidoo kanatti.